Yaaddoon wallaahi waan biraatiif takka niinee tasliim yoo naa deebise, tasliim yoo naa deebise niin deebisa mana isaatitti. Yaa Bahar, obboleessa kiyya qaalii, haadha ilmaanii narraa qabadhu, atis abbaa ilmaaniiti narraa qabadhu. Yoo qilleensi dhufe manatti maramee, yaani akka qilleensi hin fuune yookiin muka tokko fa'aa garee itti maramu kanaatiitu harakaa tanarra godha. Yoo bubbeen dhuftee bubbeen fuutu. Yaa haadha Hamzaa, narraa gad dhaabbadhu, wal hin beeynu nuti, kabajaan nu jidduu jira, atis yoo ustee bira. Natti ilaaliin jaalala teeti waan amiite, har'aa bor dhuftaa osoon eeguu natti dhiite. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota maatii chaanala Amboo Tube. Salaamtaan tiitoon onnee irraa burqite isin biraa geessuun isin hin jaa. Akkam akkam, fayya qabdanii jirtanii? Warroottan na jaalattan, warroottan na jaalattan, hundi keessanuu kana jaalattan, akka akka isin na jaalattan laalaatuma nagaraa jira. Alhamdulillah, hedduu takka na jaalattan. I love you, ani isinin jaaladha hedduu takka. Har'aa dhufe isinii deebiitiin jira. Waadaan isinii seenas godheetiin jira, alhamdulillahi. Aniin kun nama dhiiraati. Waadaan namaa seene tokko hin diigu. Kanaafuu waadaa isinii seeneetiin jira. Waadaan isinii seene sanis guuteetiin jira. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Tana hundaa'u silaa isin na cinaa dhaabbachuu baattanii tana takka godhuu hin danda'u. Alhamdulillahi, na cinaa dhaabbattanii tanneen tana hundaa'u rabbumaa fi isiniititu naa godhee milkaa'u, alhamdulillahi. Yaaddoo hidhuuf hedduu takkaa milkaa'ee, hedduu takkaatti jireenyi kun laal shaafataa nattee nagartuu boo Shaarukaan Oromootiin ta'u deeman saati. Salaamtaa salaamin isin jedhama. Asirra deebi'ee irra hedduu waan hin gammadii jiru tokkoof har'a gammachuuti yaa wallahi, har'a asirratti ol bahee isin ibsuuf hedduu takka natti dhagaamaa jira, hedduu takkaan gammadee jira, alhamdulillahi rabbil aalamiin, hedduu takkaan rabbi galatoonfadha. Kaayootiyya amma alhamdulillah yaaddoo hidheetiin jira, yaaddoo hidheetiin jira, hidhe hidhe akhiratti bakka inni nagaramnetti hidheetiin jira. Eenyuun na hafe ammas yoo jettan, eenyu hafe? Allahu akbar. Boo, wanni dhaafe boo ammaan tana maayikuurii. Maayikuurii namni jettanii, maayikuuriin boo tasliim jedhamti. Isiidhaatiitu hafe boo, hayya laa ilaaha illallah. Tan isiifaa boo rakkoon qabdu, tan isiifaan rabbii kiyya. Arraan tana raabbara teetiin isin dhufeen isin hin jaa laal. Gaafaan hin tasliim fidefaa dahaba kaadheetiin dhufa boo, dahaba ni beektanii mi? Dahaba akkuma agartanitti alhamdulillaahi waa xiqqishumaan nu hafee tasliim deebisuu fi ni deebisna tasliimis. Waa xiqqishumaan nu hafe, bas waa xiqqishumaan. Ammoo akka beektanitti haa isin kaa warroottan yaaddoo qabdanii, yaaddoo qabdee itee maarree jettanii nafaarsu jirtan, ittiin arramsu jirtan, khalaas afaanuma dhugaatti isin achi deebi'a. An yaaddoo irraa waan takka hin qabu. Laa isaa walaa ilmaan isaatii takka irraa waan takka hin qabu. An tasliimumarraan haajaa qaba. Tasliim na harka dhufnaan habiibii kiyya, khalaas yaaddoon fadhu ilmaan isaatti ni deebi'a, fadhu haala bulaa akka dantaa isaati, yaani guyyuma waa xiqqishoo fi yoo inni tasliim, yaani tasliim na harkatti as deebinaan yaaddoonis ilmaan isaa keessatti deebi'e. Kanaafuu as keessatti kiyyaa tokko hedduu takka na jaalata. Hedduu takka hisaabaan ala na jaalata. Ol bahee haa yooniin sin caccabsin, yooniin maarree sin godhin naan je'e, boo jaalalatee tana akkanatti hedduu nan jaalatin habiibii kiyyaa. Eenyu jettanii, kiyyaan kun, namni kun eenyu jettanii, Raajuu jedhama, Raajuu. Yooniin maarree sin godhin, yooniin si ol hin qabin, yooniin sin gadi hin qabin naan je'ee achirratti haasa'u jira. Ni beektan gaa, namni qallaan kun, yaani osoo qallaan taane namni faayidaa hin qabne kun kan yoo bubbeen dhuftee bubbeen fuutu kun. Kiyyaa yoo qilleensi dhufe manatti maramee, yaani akka qilleensi hin fuune yookiin muka tokko fa'aa garee itti maramu kanaatiitu harakaa tanarra godha. Yoo bubbe anuu yoo nuuf jee kutee jireenya kanarraa. Ayyaa Raajuu kiyya, maali ati akkanatti dira kana anaariin kaayyuu kiyya, akkanatti boo akka kiyyaa kana shaafataa jiraadhu, jireenyi kun taruma takka irra jiraatta, ati jireenya kana maali habiibii kiyya, maa akkanatti ifitti rakkitee yooniin akkas siin godhin, yooniin si waliin qabin adiira rakkoon qabu, jaalalatee naa ibsu jirta bakka tanatti. Maali diinummaa miti jaalalateeti maashaallah itti hedduu takka ni jaalatta anis I love you sin jaa. An afaaniin batararaq hin jiru. Afaaniin waan hundaa haasa'u. Gochaaniin godhee nama agarsiisa. Tanaafuu ammaan tana koflan hin dhiisa. Karaa dhugaatti akka inninis xiqqisho na sodaatu. Isaa miti isii kan akka isaa kan akka isaatiifuu dhaamsa haa ta'u inshaallah. Bar ni beekta Allahumma salli ala haa warroottan ol baatanii biyya yaman keessatti kana nama godhu jirtaati afaan arabaa beektaa laa wallaahi zulmii miti takka yaani karaa hamtuu miti wallaahi karaa hammeenyaa fi miti maali ni beekta yaani aniin kun akkaan miidhame anaa beeka akkaan itti miidhame anaa beeka qoreen abbaa jirtee abbuma laaleessiti ni beektanii an diramee namni biraa ahnaan hin jiru ahnaaf hin jiru Aha. Anuma diramee ah jee itti dhukkubamee itti akka hunda ta'a. Tanaafuu isin waan tana hin beeknee fi ol baatanii waan hin taane naan jirtanii. Raajuu kiyyaan asumaaniin dhaamsa sii dhaamaa yoo ka viidiyoolee tiyya tana daawwattee ka akiida akiida ni daawwatta. Dhibbarraa dhibbatti akkati ganaa na hordoftu ni beeka. Tanaafuu akkaan siin jeeti habiibii kiyya qaalii. Maaliin jiru fadhisaa? Ayiwa. Laal amma yakkaan sin jeeti an asumaan dhaamsa si dhaamu dhufe an akka yaaddootti si godhuun hin danda'a. Bas maali? Bas maali ni beektaa? Yoo ati ustee sinsiraata keetiin kabajaa teetiin ustee teesse namni si tuqu hin jiru. Tamaam. Yoo ammoo ati ol baatee tuma afaan qorqorroo kee ol qabdee baa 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 jaa olte An ka kiyyaatitti asiin naqeetiin asiin asiin naqeetiin asiin gad naqa. Tanaafuu bas ka namni tokko yoo keessa kukkutee irraan usu. Yoo of eeggachuu baattee habiibii kiyya jaartii takkitti ta'e biraa sin kuchiisin. Tamaam. Jaartii takkitti ta'e biraa sin kuchiisin. Dheengadda dhaltee ilmoo si dheengadda dhaltee tanaafuu ilmoo takkittii qabdu biraa yoo kutuu feete harakaata godhi. Yoo immoo kutuu hin feene Caldii zimjiiti mana kee keessa bistii tee baxxaaniyaa tee humbuula kee uffadhuuti taa'i. Tamaam habiibii kiyya. Dhugaa rabbii sanitti yoo deebine ani yaaddoo jibbinsa isaa takka hin qabu. Takka wanti takka nu gidduu hin jirtu waanuma tasliim tana waanuma inni ol ba'ee yaani ka tasliim na duraa fuudhe malee jibbinsa takka hin qabu. An Oromoodhaas jibbina jibbinsa Oromoo takka illee hin qabu. Maali warroottan ati Arabaa ati Oromoo miti ati akkanatti biyya Arabaa keessatti akkana nama gootaa tana an rakkadheetiin godhe malee tana hundaa waaniin an itti rakkadheefiin akkana godhe malee waan takka wallaahi anaaf yaaddoo waan takka nu jidduu hin jirtu. An isaas nin jaaladha. Yoo inni na jaalates na jaalachuu baattes ani hin beeku Allahu a'lam. An ammoo akka Oromootitti akka obboleessa kiyyaatti ilaala. Isinis ni beektan akkaan an isii isiin haa isa gargaartuu jeetiin achi geesse. Yaani tanaaf kheyrii yaadeeti. Akkasitti inni natti garagalchi tanaafiin anis yaani waanuma inni nu godheefiin ol bahee akkanatti yaani isa akkana godhe malee Nillee na illaa ammaan tana nillee miidhamne numa hiine malee waan takka waan gocha hamaa irratti irra raawwanne illaa ammaan tanatti takka hin jirtu. Fayya qaba. Ammoo kaa warroottan ol baatanii waan hin taane irraa haasawaa jirtan hubadha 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 dura hubadhaati akkasitti waan feetan haasa'uu dandeessan. Dura hubadhaa. Akkuma beektan Fatiyaas jaartii Baharraa yookiin tiin Ummu Hamzaa Ummu Hamzaa jedhamti. Dubbii tana keessa seenteeti faraan yooniin maarree sin godhin maarree sin godhin jettee haadha tiyya haboo tiyya obboleettii tiyya dhaamsaan si dhaama dubbii tana keessa hin seenii dhiifama wajjin nuti walillee hin beeknu harka harka yuutuub irraa yookiin harka ijaa wal beekna an harka ijaatiin si beeka. Kanaafuu hawanni ol baatee ambootuu immoo faraantuu beektee maqaa maqaa kiyya wanni goggootuuf hin jirtu. Akkaan siin jiru yaa haadha Hamzaa narraa gad dhaabbadhu wal hin beeknu nuti kabajaan nu jidduu jira atis yoo ustee irraa ilmaan kee guddifatte hoo ni beekta yaa haadha Hamzaa jaarsi kee Abu Hamzaa ni jiraan isaa yookiin tiin Bahar ni jira Bahar kaa obboleessi kiyya asumatti sitti yaaffadhee sitti iyyee jaartii tee narraa qabin sin jira. Dhifama wajjin yaani maali haadha ilmaaniiti dhalaadha isiin ol baatee gizee ana dhiira kana gizee ol baatee na haddadduu yaani na sodaachiftu Maali jeenummaa miti, yaani faraan yooniin maaree sin godhin, yooniin akkas sin godhin jettee narraa haasawitu takka hin jirtu. Yaa Bahar, obboleessa kiyya qaalii, yaa adeera kiyya, yaa eessuma kiyya, yaani waan hin sin jiru hin jirtu. Atis narraa qabadhu, jaartii dhiifamaa wajjin, haadha ilmaanii narraa qabadhu, atis abbaa ilmaaniiti narraa qabadhu. Maali, atis obboleettii Fatiya yookiin tiin haadha teenya akka Oromoon si beektutti, khalas, tanuma jaartii jaarsa kee wajjin mashgula ta'e, ati maaf ilillii mashgula ta'a malee dubbii teenya keessa hin seenina. Tana ilillii keessa bahiiti jechuudha, teenya keessas deebita. Ammaan tana waan busy kee jirtuuf ofirraa Bahar fuusisiitii gammadiitii mana kee keessa taa'e. Haa, maali dila rakkinaa kana keessa maaltu si fidame? Achi keessa achi teessee, mana kee keessa teessee yoo gammaddee irra si wayyaadha. Yaani Bahar fuusiftee yaani haustanii teessan irra wayyaadha. Dubbii tiyya waan an waan an irra ga'e hin beektan. Asuma irratti ol baatanii kisuma yaaddoon hidhamees baatan. Isin hundinuu tana dura eessi jirtan? Eessi jirtan? Yaani hin jirtanii. Asirratti iyyadhee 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 nam tokko kana jalaa kaasu didee, nam tokko dubbii tiyya tana namummaattu, yaani namaatu haasa'u jira moo maarree haasa'u, bineensa haasa'u jira, adda yaani addaanuu hin laalle. Ammaan tana eegee yaaddoon hidhamee akka nama namaaf rifatu tokkotti ol baatanii wanni social media jeeyitaniif takka hin jirtu. YouTube uummatni irraa mataa mataa qabatee, gurraa gurraa fi mataa qabatee. Tanaafuu Fatiyaa tiyya, ati fi raajuun, raajuun kun faan keessa kotee jira. Dheengaddaas asumattiin taa'i boo taa'i jee dide dide dhiisi. Inni isa ififuu bubbeen anuu ni nuuf jee ni kuta. Tanaafuu kan isa hashara shifuutti ni saabu rakkoodha. Inni rakkoon qabu akka fedhe jee haa iyyuu, kabajaa wal jidduu qabna, kabajaan nu jidduu jira. Dhiifamaa wajjin sirraawii tasgabbaawii, yaani tasgabbaawiti ta'i mana kee keessa, li'annoo nutiin kun obboleeyanii ilmaan Oromooti. Yaaddoon wallaahi waan biraatiif takka niine. Tasliim yoo naa deebise, Tasliim yoo naa deebise, niin deebisa mana isaatitti. Aha, Tasliim yoo naa deebise, an waan biraatiif niine. Ilmaan isaatiis yeroo ilmaan isaatii rakkattan, ilmaan isaa haadha isaatti, haadha isaanii irratti bilbilee fiitiin, inshallah Tasliim gizeen jidduu fuudhee haadha isaanii irratti bilbilee fiitiin haadha biratti deebise, irra bilbilee ilmaan kee biratti deebi'i jaan. Tamam. Ammoo isin dubbii tana keessa wanni lallaaqattaniif takka hin jirtu. Atuu Fatiya haadha Oromooti osoo isin jaaniiti kan ol baatee dhuftee takka irra dawwaltee, takka wanni jettee irratti bilbiltee nan gaafatini, ol baatee tuma bas achuma gubbaa iyyite. Tasliin bira teessee sanuu. Maali, waa xiqqishollee isheemis hin qabdu. Ni yaada Bilaal. Yaani namni tokko haa dura bareetii akkamitti maaliif akkana gootaa jee namni namarra bilbilee nama gaafatee haa akka maaliif akkana gootaa faraan jettee bilbila kiyya ni qabda, bilbiltee akkanatti maaliif akkana gootee jettee yoo na gaafatte, haa nama tokko haa yoo irraa na gaafatte, anis yeroo sanitti siifin hima. Bas ammoo akkanumatti ol baattee siin caccabsaa, siin marree godhaa, siin ol qabaa, siin qaqqabaa hedduu tana akkana nan jaalatin. Wallahi namni gizee akkana na jaalate hedduu takka, gizee namni na jaalate ni miidhama. Hedduu takka akkana nan jaalatin. Tanaafuu isin dheereesseetiin jiraan isin hin jaa raajuu kanneen kanaa fi maal jedhaniin isaa Fatiyaa fi Fannis kanneen uummata kanneen kana obboleen kiyya fi eeggadhaan isin hin jaa. Kanaafuu haa Fannis minaamination kanneen uummanni uummata maqaa isaaniitu hin beekne hundi ol baanii gizee balaa qalaa haasawanii rakkoon qabu. Kanaafuu isin hangaan viidiyoo biraatiin isin deebi'u, inshallah ibsa biraatiin, gammachuu biraatiin isin deebi'u, nu faana turaan isin hin jaa. I love you, Oromoo tiyya.